Ashamaar kafunee kabajamtoota daawwattoota keenya waliif TV irraa duusaati kanaaf qaban isinitti himna oduu wajjin kan sifaana turaan Girmaa Guddisaa. Namni hanna ibsaa raawwate adabbii qarshii 500,000 fi hidhaa waggaa 15 akka adabamu ibsame. Manca'uun bu'uuraalee misoomaa elektirikaa ji'oota 4 keessatti kasaara birrii miiliyoona 143 ol geessisee jiraachuu himame. Tajaajilli elektirika Itoophiyaa dhimma manca'iinsa bu'uuraalee misoomaa fi hanna humna ibsaa ji'ootaan 4 jalqaba bara bajataa 2018 raawwatame ilaalchisee ibsa kennee jira. Akka ibsa kanaatti ji'oota 4 kana keessatti qofa sababa manca'iinsa bu'uuraalee misoomaa fi hanna ibsaatiin kisaaraan birrii miiliyoona 143 ol akka gahe ibsee jira. Tajaajilichi hanni raawwatamaa jiru dhuunfaa fi dhaabbilee darbee dinagdee biyyattii irratti dhiibbaa guddaa geessaa jiraachuu ibseera. Hanna tiraansfoormerii, hanna keebilii dabarsituu ibsaa, manca'iinsa bu'uuraalee misoomaa balaa konkolaataatiin gahu akkasumas hanni humna ibsaa tajaajilichaaf qormaata guddaa ta'uu isaas beeksisee jira. Keessumattuu hanna tiraansfoormeroota 17 irratti raawwatameen kisaaraan birrii miiliyoona 23,85 fi 847 tilmaamamuu qaqqabu tajaajilicha har'a ibsee jira. Walumaa galatti ji'oota 4 darban keessatti hannaa fi manca'iinsa bu'uuraalee misoomaa elektirikaa irratti qaqqabeen akkasumas hanna humna ibsaa raawwatameen dhaabbaticha irratti birrii miiliyoona 143,299 fi 114 miidhaan qaqqabee jira. Hoogganaan hojii raawwachiisaa kominikeeshinii tajaajila elektirikaa Itoophiyaa obbo Anwaar Abraar akka jiranitti hanna bu'uuraalee misoomaa fi humna ibsaa ji'oota 4 jalqaba bara bajataa 2018 keessa raawwatame irratti kan xiyyeeffate ta'uun ibsanii jiru. Hoogganaan kominikeeshinii kun akka jiranitti hanna humna ibsaa 29 raawwatameen miidhaan birrii miiliyoona 13 fi 184 ol qaqqabee jira. Walumaa galatti ji'oota 4 keessatti hannaa fi manca'iinsa bu'uuraalee misoomaa elektirikaa irratti qaqqabeen akkasumas hanna humna ibsaa raawwatameen dhaabbaticha irratti birrii miiliyoona 143 miidhaan qaqqabuu isaa obbo Anwaar dubbatanii jiru. Hanna humna ibsaa, manca'iinsa bu'uuraalee misoomaa, hanna keebilii fi balaa konkolaataatiin miidhaawwan qaqqaban baay'inni isaanii 107 ta'uun ibsamee jira. Isaan kana keessa yakkawwan 10 irratti himanni baname dhimmi isaanii adeemsa seeraa irratti kan argamu yoo ta'u kanneen hafan ammoo adeemsa qorannoo poolisii jala jiraachuu himanii jiru. Hoogganaan hojii raawwachiisaa seeraa fi naamusaa dhaabbatichaa obbo Abbabaa Tasfaa akka jiranitti hanna bu'uuraalee misoomaa fi humna ibsaa ittisuuf seerota gahaan akka jiran ibsanii hanqinni jiru kan seera osoo hin taane gama raawwachiisuutiin akka ta'e eeranii jiru. Eegumsi bu'uuraalee misoomaa akka cimuuf qaamolee haqaa fi caasaalee bulchiinsa biroo waliin qindoominaan hojjetamaa akka jiru ibsanii jiru. Eegumsaa fi kunuunsa sarara ibsaa irraa kaasee hanga fayyadama tajaajilatti jiru hordofuun itti gaafatamummaa dhaabbatichaati kan jiran obbo Abbabaan kana sirnaan eeggamuu isaa mirkaneessuu qabnaa jedhanii jiru. Itti dabaluudhaan obbo Abbabaa Tasfaan hanni bu'uuraalee misoomaa fi humna ibsaa addaan citu tajaajila ibsaatiif sababa ijoo waan ta'eef hawaasni qaama mallattoo fi uffata seera dhaabbatichaa hin uffanne yommuu bu'uuraalee misoomaa elektirikaa tuquu argan qaamolee nageenyaatiif eeruu kennuudhaan akka tumsan gaafatanii jiru. Kana malees labsii bara 1997 bahee keessumattuu kan sararoota teelee fi humna ibsaa eeguuf bahee kabajuun barbaachisaadha jedhanii jiru. Bu'uuraaleen misoomaa kunniin naannolee fi iddoowwan adda addaa keessatti kan babal'atanii argaman waan ta'aniif caasaaleen bulchiinsa sadarkaan jiran qaamolee nageenyaa waliin ta'uudhaan eeguuf dirqama akka qaban ibsanii jiru. Bulchiinsa naannolee waliin qindoomuudhaan balleessitoota gara seeraatti dhiyeessuuf hojjetamaa akka jiru himanii jiru. Waltajjiiwwan adda addaa qopheessuudhaan dhimma eegumsa bu'uuraalee misoomaa irratti hojiin hubannoo uumuu hojjetamaa akka jiru kaasanii jiru. Daayireektar maarkeetingii gurgurtaa fi tajaajila maamiltoota dhaabbatichaa obbo Birhaanuu Oljiraan hanna humna ibsaa ittisuuf qajeelfamni adabbii barsiisaa of keessaa qabu dhaabbatichaan qophaa'uu isaa dubbatanii jiru. Qajeelfama kanaan namni hanna ibsaa raawwate adabbii qarshii 20,000 hanga 500,000 gahuun akka adabamu ibsanii hanni dabalataa yoo raawwatame adabbichi dachaan dabalaa akka deemu ibsanii jiru. Hojjettoota dhaabbatichaa ala qaamolee eeruu hanna ibsaa kennaniif adabbii kaffalamu keessaa 25% akka kaffalamuufis daayireektarichi beeksisanii jiru. Dabalataanis labsii enerjii lakkoofsa 810 bara 2006 bu'uureeffachuudhaan qaama bu'uuraalee ibsaa maddisiisuu dabarsuu yookiin
raawwachiisuu irratti miidhaa geessise kamiyyuu adabbii hidhaa cimaa waggaa 5 hanga 15 gahuun yookiin adabbii qarshii hanga 50,000 gahuun lachuunuu akka adabamu murtaa'ee jira. Hoogganaan kominikeeshinii obbo Anwaar Abraar hojjettoota tajaajilichaa waliin walqabatee dhimmoota malaammaltummaa fi hanna ibsaa kaan irratti ragaaleen qindaan akka jiranii fi dhiyeenyatti uummataaf ifa akka taasisan ibsanii jiru. Humni qilleensa Itoophiyaa wabii kabaja biyyaa fi mallattoo gootummaa seenaa dheeraa qabudha jedhame. Dhaadannoo isaa samiin kan keenya jedhuun dhiigaa fi lafee gootota humna qilleensichaatiin dhugaa mirkanaa'edha jedhamee jira. Bara 1969 xiyyaara F5E fayyadamuun xiyyaarota diinaa 25 MiG-17 fi MiG-21 injifachuu keessatti gootonni akka Birgaadeer Jeneraal Laggasaa Tafarraa, Koloneel Baacaa Hundee fi Koloneel Bazzaabbee Phexros seenaa gootummaa raawwatanii jiru. Akkasumas lola bara 1991 hanga 1993 keessa xiyyaara Zu-27 fayyadamuun birmadummaa Itoophiyaa eegsisuudhaan humni qilleensa Itoophiyaa seenaa guddaa hojjeteera jedhamee jira. Humni qilleensichaa yeroo ammaa qindoominaa fi teeknooloojii ammayyaatiin ijaaramee jira. Itoophiyaan weerara samii fi lafarra kamiyyuu eetteessuuf qophiidha jedhan ministeerri muummee Federaalaa Dr. Abiy Ahmed. Humni qilleensichaa lakkoofsa xiyyaara waraanaa dabaluu qofa osoo hin taane gara teeknooloojii xiyyaara dhaloota shanaffaatti ce'uuf hojjechaa jira. Humni qilleensichaa lakkoofsa xiyyaara waraanaa dabaluu qofa osoo hin taane gara teeknooloojii xiyyaara dhaloota shanaffaatti ce'uuf hojjechaa jira jedhamee jira. Humni qilleensa Itoophiyaa dhaabbata seenaa fi teeknooloojiin ijaarame kabaja Itoophiyaa samii irratti eegaa jirudhas jedhamee jira. Qoqqobbiin viizaa Ameerikaa muddama kaaba Itoophiyaatti uumameef TPLF itti gaafatamaa kan taasisudha jedhame. Qoqqobbiin viizaa Ameerikaan hooggantoota garee finxaaliyyaa abbootii fi maatii isaan irratti kaa'amee muddama kaaba Itoophiyaatti uumameef abbootitti gaafatamaa kan taasisudha jechuun pirezidaantiin bulchiinsa yeroo duraanii naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaan himan. Obbo Geetaachoo Raddaan ibsa tajaajila oduu Itoophiyaaf kennaniin qoqqobbiin garee badii kana waliin fayyadanis ta'ee tarsiimoonni deeggaru jedhamanii kan shakkaman dursa garee Shaabiyaa Isaayyaas Afeworqiif ibsa akeekkachiisaati jedhanii jiru. Tarkaanfichi viizaa dhorkamuu qofa miti kan jedhan obbo Geetaachoon Waashingtan muddama haaraa Itoophiyaatti mudateef garee Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu guutumaan guututti itti gaafatamaa taasisuuf jechuun ibsanii jiru. Qoqqobbichi Dr. Dabratsiyoon waliin walitti dhiheenya kan hojjetanii fi muddama naannoo Tigraay keessa jiru caalmaatti akka babal'atuuf sababa kan ta'an leelliftoonni abbootii irratti kan xiyyeeffate ta'uu ibsanii jiru. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii bara 2025 keessa Suudaan keessatti taateen waraana waliin wal qabatu miidhaa saala raawwatame keessa dhimmoota 500 ol mirkaneessuusaa kan gabaase yoo ta'u miidhamtoota kanneen keessaa 98 dubartootaa fi ijoollee durbaa ta'uu isaanii dhaabbatichi beeksisee jira. Gabaasa kana kamisa darbe kan ifoomse dhaabbanni mootummoota gamtoomanii dubartoota irratti xiyyeeffachuun hojjetu dhaabbatichi akka ibsetti Suudaan keessatti miidhamtoonni baay'een isaanii sababa gosaa yookiin sanyii isaaniitiin akkasumas humnoota wal waraanaa jiran keessaan qaama tokko deeggaru yookiin hidhata qabu jedhamanii waan itti yaadameef xiyyeeffatamuun miidhamanii jiru. Haa ta'u malee lakkoofsi mirkanaa'e kun rakkoo nageenya babal'ate dhiibbaa hawaasummaa fi sodaa haaloo ba'achuu irraan kan ka'e hammaan xiqqaadha jedhamee jira. Ragaa dhihoo dhaabbata mootummoota gamtoomanii baaseen akka mul'atutti baay'inni dubartootaa fi ijoollee durbaa deeggarsaa fi gargaarsa miidhaa saalaa irratti hundaa'e barbaadanii erga waraanni kun waggoota 3 dura jalqabee kaasee harka afuriin dabalee jira. Kunis bara 2026 keessa qofa namoota gara miiliyoona 12.4 ni dhaqqaba jedhamee tilmaamamaa jechuun Suudaan Tribune gabaasee jira. Mariin Ameerikaa fi Iraan gidduutti taasifamaa ture yeroo biraaf dheereffame. Mariin Ameerikaa fi Iraan gidduutti Siwiizerlaanditti gaggeeffamuuf ture yeroo biraatti darbee jira. Mariin Ameerikaa fi Iraan gidduutti gurraandhala 19 Siwiizerlaand gaggeeffamuuf karoorfamee ture yeroo biraatti darbuusaa qondaaltonni Siwiizerlaand fi kan Ameerikaa beeksisanii jiru. Itti aanaan pirezidaantii Ameerikaa J.D. Vance walgahii eeggamaa ture deemuuf gara Siwiizerlaand kan hin imalle ta'uu waajjirri Waayit Haawus mirkaneessee jira. Akka gabaasa miidiyaaleetti carraaqqiin wal dhabdee yeroo dhihoo uumame dhaabuu fi sarara daldala naannichaa isa ijoo ta'e deebisanii banuuf godhamu irratti wal shakkeen uumamee jira. Gama biraatiin ministeerri dhimma alaa Siwiizerlaand walgahiin akka karoorfamee akka hin gaggeeffamne ibsuun guyyaan haaraan marii kanaaf qabame ammas hin murtoofne jedhanii jiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya walitti birraa isaatti kanaaf qaban asumatti goolomneetti irraa waan kana turtanii qoraa bulaa deebanaa.